Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Har'aaf kan fi qabannee dhufne qubeewwan dubbachiftuu afaan Oromoo ta'aa jechuudha. Isaanis haala addaan kan ta'e ni qo'atamu. Maaliif qubeen tokko kan dubbifamuu danda'u yoo qubeewwan dubbachiftuu kana yoo walitti dhufanidha jechuudha. Yoo qubeen dubbifamaa tokko qubee dubbachiftuu biraa hin qabu taanaan sagalee hin qabaatu. Kanaafuu sagalee akka qabaatuu fi dirqama qubee dubbachiftuun jiraachuu qabu. Isaanis kan ilaallu ta'a. Isinis afaan Oromoo salphaatti dubbisuu barbaadanii viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu irraanfatina. Maaliif yoo viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltanii itti buufattu qubeewwan dubbachiftuu afaan Oromoo akkamitti akka dubbifamanis maal akka ta'anis sirriitti barachuu jechuudha. Kanaaf qubeewwan akkuma beeku qubeewwan dubbachiftuu afaan Oromoo 5dha, lakkoofsaan 5dha. Kanaaf qubeen dubbachiftuu immoo maalii qaba jechuudha? Qubee dheeraa fi gabaabaas qabaachuu danda'a. Dheeraa fi sagalee gabaabaa qaba jechuudha. Kanaaf qubeewwan dubbachiftuun jechuun afura yookiin qilleensa somba keessaa ba'aniin qaamolee dubbifamaatiin osoo hin gufatin kan uumamanidha. Kana jechuun maalidha? Qaamolee dubbifamaa jechuun akka ilkaan, arrabaa, irgee kan jennu, hidhii kan jennu warri kun qaamolee dubbifamaa jechuudha. Yeroo dubbisnu warra kanaadhaan booddee ni ilaaltu qaama qilleensa somba keessaa ba'uudhaan malee hin gufatan jechuudha. Ilkaan keenyaadhaan yookaan immoo arraba keenyaadhaan yookaan immoo irgee keenyaadhaan hin gufatanii. Callisaniima qilleensa afura keessaan ba'uun uumamu jechuudha. Kanaaf lakkoofsaan meeqaa ta'u? Baay'inni isaanii qubeen dubbachiftuu 5 lakkoofsaan 5dha. Dubbachiftuu gabaabaa fi akkuma jedhee dheeraatu jiru jechuudha. Dheeraatu jiru maaliif? Sagalee dheeraa fi gabaabaa kan uumamu qubeewwan dubbachiftuu irratti hundaa'e waan ta'eef. Eshi kanaaf akkuma argitanii qubeewwan dubbachiftuu afaan Oromoo kana fakkaatu. Warra gubbaa kana argitanii warri kun qubee waan dubbachiftuu sagalee gabaabaa ni qabaatu. Maaliif? Yeroo qeenxee ta'anii dhufanii gabaabaa ta'a. Yeroo akkuma argitanii warra lama ta'anii yeroo dhufan immoo sagalee dheeraa ni qabaatu. Kanaaf haala akkamitti dubbisnu haala dubbisnu sirriitti na hordofa. Amma dhumattis ilaaluu naaffatina. Kanaaf chaanalii kanaan immoo viidiyoowwan barumsa wajjin wal qabatan Amaariffaa, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee itti barsiisna waan ta'eef isin subscribe gochuu irraanfatina. Like godhaa, hordofaa, akka hordoftanii isin gaafadha jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyatti yeroo darbinu jalqabaa kan ilaallu qubee dubbachiftuu gabaabaa ilaallaa jechuudha. Akkuma argitanii qubeen kun maal jennaani? A jennaan. A. Kanaaf sagalee gabaabaa yeroo dubbisnu sagalee isaanii akkuma rukunna harkaatti hin gaafas. A jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf rukunna harka jechuun yeroo jennu yeroo harka keenya rukunnu sagalee isaa gabaabaadha jechuudha. Dafee xumurama sagaleen keenyaan dheeratu. A jennaa jechuudha. Kanaaf
A jennaan jechuudha. A. Kanaaf isheen kun A taatee jechuudha. Taanee kan jiru kun immoo qubee xiqqaa jechuudha. Qubee xiqqaa kun qubee guddaadha. Inni kun immoo qubee xiqqaa. Afaan Oromoo isheen kun immoo A jenna jechuudha. A jenna jechuudha. Kan immoo itti aanee jiru immoo eenyudha? E jennaan jechuudha. Kanaaf E's gabaabsine E jenna jechuudha. E jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru immoo qubee xiqqaa jechuudha. Jennaan jennee dubbisna. Jennee dubbisna. Kan itti aanee jiru immoo qubee dha jechuudha. Illee akka kana barreessitu. Akka kana barreessitu. Yeroo baay'ee kan qubee xiqqaa waan ta'eef qubee xiqqaan illee akkamitti akka bocamu sirriitti hordofuu qabdu jechuudha. Sirriitti hordofuu qabdu. Taanee kan jiru O jennaan. Kanaaf yeroo dubbisnu illee hin dheeratu. O jennee dubbisna. O jenne. Gara fuulduraattis kan ilaallu ta'a jechuudha. Akkatti qubee dubbifamu wajjin walitti fidnee ni ilaalla jechuudha. Kanaaf kan akkamitti dubbisa? O jennaan jechuudha. O. Kunis illee qubee xiqqaa O jennaan jechuudha. Itti aanee kan jiru immoo inni shanaffaan maal ta'a? U ta'a. Kanaaf hin dheeratu inni kun tokko ta'ee yeroo dhufu qeenxee taatee yeroo dhuftuun qubee dubbifamtuun sagalee gabaabaa qabdi jechuudha. Kanaaf jennaan jechuudha. Qubee xiqqaa ishee haala kanaan bocuu dandeenya. Kan itti aanee jiru dheeraa yeroo ta'an immoo akkamitti dubbisna? Amma fakkeenyaaf qubee dubbifamaa tokko fuuldura isaatti qubee dubbachiftuun lama wal duukaa dhufeenyaan sagalee dheeraa ni qabata. Fakkeenyaaf isa kana inni gubbaa A jennee dubbisne mini A jennee dubbisne fakkeenyaaf isa kana. Garuu yeroo kana immoo maal ta'a? A ni dheerata. Akkuma argitanii kana A jennaan. Inni kunoo A jennee dubbisne ni dheerata. Kanaaf jedhamee ni dubbifama jechuudha. Inni gubbaa kun jenneen kun immoo yeroo dubbisnu akkam jennee yeroo lamaa ta'anii walitti wal duukaa dhufanii ni dheerata. Jennaan jechuudha. Jennaan. Kanaaf sirriitti ilaalaa. Garaagarummaa isaanii baay'ee hiika keessatti jecha wajjin yeroo dhufanii yeroo jecha keessa dubbisnu garaagarummaa guddaa hiikaa ni fidu jechuudha. Kanaaf sirriitti hordofuu qabdu. Itti aanee kan jiru isheen gabaabaan kun akkuma argitan tokko taatee yeroo dhuftu jennaan. Yeroo lamaa ta'anii ni dheerata. Ta'a. Itti aanee immoo kan jiru tokko taatee yeroo dhuftu qeenxee taatee yeroo dhuftu jennaan. Jennaan jechuudha. Immoo lamaa taatee yeroo dhuftu immoo akkana ni dheerata. Xiqqoo ishee isa shilarraa kun ni dheerata jechuudha. Ni dheerata. Itti aanee kan jiru immoo jennaan. Kanaaf tokko ta'ee yeroo dhufu maal ta'u jechuudha? Ni dheeratu jechuudha. Jennaan. Itti aanee kan jiru inni kun immoo ni dheerata. Argitanii? Isheen kun jennaan. Akkuma asilaan jedhee akkuma rukunna harkaa akkuma jedhamu hin gabaabbata jechuudha. Jennaan. Garuu lamaa taa'ee dhufanaan ni dheerata. Xinnoo sagalee keenya hin dheeressina jechuudha. Jennaan jechuudha. Kanaaf booda irratti akkamitti garaagarummaa isaanii qubee dubbifama wajjin akka dubbifamu ni ilaalla jechuudha. Garuu sagalee isaanii arraa fi kana fakkaata. Al takka irraa deeminame
I, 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 O, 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 U, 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 U. Kanaaf garaagarummaa isaanii kana fakkaata jechuudha. Kanaaf kanatti sirriitti isa kana qayyabattaninnaan afaan Oromoo dubbisuun isinitti ulfaatu jechuudha. Kanaaf isinillee barumsa kanallee gahaan itti fakkaatu namoonni iddoo garaagaraa taatanii iddoo biyya alaas biyya keessas kan jiraatanii onlaayiniidhaan barachuu warra barbaadanii bilbilaa viidiyoo kana jalaa jiruudhaan galmaa'uudhaan barachuu dandeessu. Waatsaappii, teelegiraamii akkasumas imoorraa ni jirra jechuudha. Nu argachuu dandeessu. Chaanaalii kana immoo sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa, irraanfatinaa. Viidiyoo kan biraadhaan amma ol argannutti viidiyoo keenya barumsa har'aa keenya kana fakkaata. Nagaatti.